Atak tokko namoonni firri keessan qabamee 300,000 200,000 isin gaafatan kottaa gastii seenaa. Lama namni bakka sanitti tumamtanii cafaqamtanii birrii buuftanii bakka sanii baatanii har'a lubbuun jirtan kottaa gastii seenaa. Warri bakka san keessa beektan waan bakka san jiru adda nu baastanii jechuudha bakka. Ammarraa kaastanii suuraan isin baaftanii fi suuraan isin naa ergitan suuraa waraana takkaa dallaala karaa axagetti nama qabee nama cafaquu sani amma. Kana amma asirraa eegallee sagantaa kam eegallaa waa'ee axagetti deebinaa jechuudha amma. Ergaa osoo waan kanatti hin dabarree gizeen ol galchan waan ta'ee fi qabatamaa waan qabdan malee fooloo barbaada yookaan taphachuu hanjamaa as keessa kan jiru dhiiga ilmaan Oromootiin isin qabne dhiiga obboleeyyan keessanii karaa ta'e dhangala'uun isin qabne yoo ati ol baatee kijiba kijibde rabbiin maatii kee keessan baasa guyyaa borootti tan hubadhaa ati ol seena. Fayyaa ta'e. Dabalata. Okay. Dubbadhaa. Dabalata kan jedhu dubbadhu dubbadhu. Adir tume adir tume. Dhugaa dubbachuuf wanti gartee karaa axaqtuni waan fuula duraafillee dhaabbachuu deemuu miti, waan gartee hedduu hawaasa keenyallee yaachisaa jiru. Nama biyya keessa taa'an jiranii ijoollee xixiqqoo tanaaf biyyarraa baqachaa jira. Hogguu baqatanii rakkoo Somaaleetii fi bahararraa as dabran namuma dhufee leenca afaan banatee taa'u afaan bu'eera. Nama afaan isaa dubbatuun akka gaafa Abdulqawwii bar jarana Yamaniin nu qabe jaanii namni isa qabee beekuu hin turre. Arra garuu nama ilma abaluu beekanii nama gartee afaan Oromoo dubbatu ijoolleen tun qabamtee ibiddi yoo qarshii hin qabaanne aayilaandii irra gubaa jiran, qaama nama hir'isaa jiran. Jara keenya, wanti dhiifamuu hin qabne guddaa kun waan kana, waan kana jala deemnee hawaalaa nama bu'isaa jiran, miskiina meeqa boochisaa jiran. Nama waan baharaa liqii fudhatee dooniif irraa kafalee dabbaal kiyya liqii lammataatiif sadaffaatiif saaxilaa jiran. Dhugaan siin jaa, warri ijoolleen dallaallotiin haa nama hin qabu ijoollee dhiisaan jiran. Uummanni kun ammaas fedhiidhaan isaan harka seenaan jiran. Jarri kun shawwadamee bakka akkanaa isin geessina jaanii fuudhanii gibbii kireeffatan keessatti qofa if harkiti ijoolleen. Kanaafuu wanti kun irra dalagamuu qaba, sirritti itti muddisiin jenna. Okay, nama lakkoofsa. Okay. Na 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 ijoolleen bakka sanitti qabamtanii achii baatan takka bakka sani namni keessan qabamee jiru torba torba barreeffadha. Qoyaa lakki dura. Nama tokkoon as biratti eegu jira. Biroo lakkoofsaan siin keessan barreessi. Si argaa hin jirtu. Lakkoofsaan amma ni barreessan hanga itti barreessuutti hin jirtu. Lakkoofsa amma ni barreessan hanga itti barreessuutti hin jirtu, namni hedduudha, maqaa kee arguu hin dandeenye. Nama wayitiin eegu jira duraanii na gadda kadir. Dubbisee ture. Amma gubbaan naa bilbilee na gadda. TikTok tumsaan beektaati? Niin beekee, niin beekee. Barbaade seela majaran gaddaame? Moderator qabu warra. Si kan naaf shir. Okay. Wanta darsa kana jira barbaade. Tumsa meeshiin godhi wanta. Badri Yusuf osoo agenda kitti achi hin dabarre yoo yaada qabaatte carraa fudhadhu dubbadhu. Gabbaa hidhaan qabdanii jirtanii waan yeroo dheeraa fudhatee lubbuu namaa gaagaa jiru kanarratti namoonni garaagaraa yaaddoo isaanii fi miidhaan kun akka dhaabbatuuf yaadota garaagaraa bifa araaraatiinis namoonni akka keessatti hirmaatanis akkaataa to'annoo jala oolan irratti namoonni baay'een hojjetaa jiru. Kun waan bareedaadha. Har'as waanuma kana itti fufaa, waan kana itti seenaa akka jirtan hubadhe. So ni dubbanna, ol galchuu beekuuf ulfaadha. Hayyee, ulfaadha. Agandaa keenya tokkicha goolabnee jirra. Tokkichi immoo asirratti wanta kana geessanii baasa. Mucaa Arsiidhaa ka yaa Umar yaa Umar ji'ee du'e san nama isa jeesee argannee jirra. Xumurre san. Ka walloon dubbattu warri jettan ka walloo ka qalame isinitti himan jiraan. Ka walloo ka qalame suuraa normaala, maqaa isaa, bakka inni itti dhalate, suuraa inni hojii qalame san, ammas yeroo qalamu sagalee isaa, gastii nama inni irra qalame akkasi baasaa. Warri qabdan naa ergaa, akkaan hin dubbanne ilaala. Amma agandaa keenya deebinaa. Warri atak torba torba naa barreessaa, warri waan achi jiru himuu dandeessanii jechuudha. Ragaa wajjin guyyaa wajjin. Amma asitti tumamee takka nama keetti tumamee takka birrii ergitee jirta. Information haa taqniin qaba namni jettu torba torba na barreessu. Nam takka sobinaa yoo ol baatee dhibba takka bilaa galchu godhaa. Ni galcha nama torba barreeffate laalee. Ee galchi galchi galchi. Saddeettan ati naan si buusu jiraati lakkoofsan barreeffatin fi taa'ee si booda dubbii ta'e finnee jirra. Isin gara seeraatiin deema. Salaam alaikum. Naa galchi warra torba torba kana nama lama naa galchi. Mee waan isaan haasaan dhageeffatan. Naa galchi kan matee bulaaleeti. Bitu koppiliin godha gargaara turuun godha bitu koppiliin godha warni jira jira. Koppileen sheeree kasin gubarraa kaasnaa taartaa billee miliyoona hin gamman kanatti. Deemaa guutaa. Keessattuu namni suuraa nama namoota bakka san jiruu qabdan. Suuraa warra waan san dalaguu warri qabdan keessattuu. Waliigalee? Suuraa warra waan san dalaguu warri qabdan. Irra caalaan keessan. Warra san ta'uu qabdan. Deemaa taartaa miliyoona sadi miliyoona asii nuti takka. Ayyee. Miftishaa miftishaa dubbadhu miftishaa maal jettame? Boo miftishaa. Nama biyya jiruun isaa kun deembe. Salaam alaikum. Waalaikum salaam muraasayyo. Eesseerta muraasayyooti? An Saudi Arabiyaadhaan jira beekta ijoollee ammaa kana ataka jirtu jira. Bani bani viidiyoo kee bani asii dhugaa asuutti viidiyoo guutuu wajjin. Viidiyoo kan Kaameeraa qabantee asuutti. Geemiin hin jiru as keessa. laal bahee jira laal viidiyoo banee. Saree geem maqaa nama balleessuuf deema kijibaan kun. Okay Fatiha Atiyaa hin jiru wanni akkasii na bira. Wayi lakkoo. Takka siin miidhame takka nama keetiin miidhame information bakka sanii yoo qabaatte qofa dhugaan Oromoo bahuu qabattee dhuftee viidiyoo banattee evidence hin teessee asuutti dhiira taanaan. Fatiha maaliif seente waan nuti himtu qabdaa? Fatiha bus wayi lakkoo. Carqii dhiiga namaatiin follow barbaaddu. Isinuu Ayyee yakkamtoota kamaal warri osoo waan takka hin beekne waa beekne itti agarsiisan ta'u. mee maal jette nama afur harkaa qabaniite nama afur kamaaliif baana? Galatoomi. Kaameeraa kee bantee asuu dandeessaa kamaal? Amma haala jiraate Bakka feete jiraadhu kaameeraa kee banii asii rakkoon hin jiru. Waa'ee maaliiti mee kamaalati wanni maal harkaa qaban nama afur Ta jette duraa waa'ee kaameeraa maaliiti? banatu tulise. Kaameeraa banatu tulise. Ijoollee qabanii harkaa qabantu jira beeki nama 500,000 qabatama akkaawwantii illee eeguu danda'a. Maqaa Bani ijoollee bani Kaameeraa bani viidiyoo kan kalaas okay Seera akkas manaa ta'a. seera manaa seera manaa keessatti viidiyoo banii achi booda iyyata kee godhadhu. Yes. Bakka bakka ifa ifa kun bari ala jira maaliif jaa beekan kaalina beeka kaali. Siin beeka. Maaliif jirta? Khaalis hin beeku. Amma ala jira bas saniif Rakkoon qabu bani bani ilaalla. Rakkoon qabu bani ilaalla bani. Maaliif jira naan akka hojii ta'e nutti himta rakkoon hin jiraatu. Bani Siin beeka kalaaf. bani bani rakkoon hin jiru. Yalla. Aya hanqinni viidiyoo banatu akka feete eenyu kaafata? Namnummaan dhimma kanaaf ol seentanuu osoo naan isin iyyaamne dura kaameeraa keessan banadhaa qophaa'aa. Haas yoo ni haasofne jettan. Yalla kaafata? Sekondii 20 ammaa sekondii 20 kaameeraa banuu keessa sekondii 20 ol hin qalmiin. Korbee kunis dubbatu. Darbe hin darban. Kamal kun Abdallahi namni lakkii jiru kottu. Namoota yaada Malee bari Okay, wajjaa seema Kamal wajjaa seema. Viidiyoo banadhu. Okay, viidiyoo banadhu Abdallahi hin gasuu Kamal assalaamu alaikum. Asumaanuu xiqqoo yoo TikTok yoo kun xiqqaadha viidiyoo nan baasu hanga viidiyoo na baasu hanga gurbaan haasawaa follow godhaa jiranii guutanii. Maali ati eessa ergaate Abdallahi? Dhimma maali? Itoophiyaan jira ijoollee teenya ammaan tana nama lasaanota jiruun kun yamani gurguramtee ragaa guutuudhaa jirrisiitii sagalee guutuu wajjin qabuun harkaa qabu. Yalla viidiyoo Dabbaal banadhu. ergeetiin jira feesbuuka dabbaal jala seenee ilaali miseenjeraan si ergee ture dabbaal ammaan kana. Aya dabbaal miseenjera laaleetan gasuu hayyee maal jette muutu godhadhu Abdallahi. Kana Shabakaa sirre shabakaa Tama sirreeffadhu ol Kamaal. beeku boota anjuu kana namni maallaqa. Kamaal shaashee fidii shabakaa sirreeffadhu. Namoonni achi miidhamee nama 50 ol bira raabee Kaalid. Kamaal shaashee. Hadiira kun fiidee cufadhu jiru yaa shabakaa adda adda baadha fiidee cufadhu jiru shabakaa adda adda fiidee cufadhu Osoo jiru. yaali. Amma amannee jirra kaameraa cufatullee rakkoon qabu. Munir osoo gurbaan kun hin dubbanne dura waa siin jawaab Munir. Yoo dandeesse. Anas Mahammadiin haasofni ati dheengadda nama 1000 irratti haasawaa turte sun guyyaan haasoftu har'a yaadayyuu sajiin. Gargaarsi ati dheengadda gaafachaa turte sun guyyaan ati gaafattu har'a giin yaa wallaala. Si Yoonni galee? dhufaa bar onlaayinii irra hin jiru dubbisee inni amma onlaayinii irra seenee amma immoo dhufa inni takka dhuma takka dhufa Yaa jaatii obbo sanii. Anas yoo dhufee agandaa kanatti hirmaatee dhugaa Oromoo bakka san jirtuu baase sappoortillee ni godhama nama 20,000 ilaalama sagaleen inni dheengadda nama 1000 naaf fidaa jiru sun arraan tana sagaleen isaa miidiyaa kana guutuu 1000 dhaabuu danda'a. Yoom BBC gubbatti haasa'ee miti. Dhufaan sin jee bar Dura na dhaggeeffadha onlaayinii isaan irra si hin baasa jiru. isin amala miidiyaa hin beekne na dhaggeeffadha. Miidiyaa kana urjii isaa taruma takka. Dhaggeeffadhu. Obboleessa keenya Anas nama uummata kanaaf ifaajee nama waa meeqa hojjete nama gargaaramuu qabu nama beekamtii argachuu qabu. Dadhabbiin inni OMN fi BBC dhaa fi Al Jazeera dhaa fi UN hunda deemaa ture san dachaa shan jahaan arra fayyadamuu danda'a yoo dhufee agandaa kanatti hirmaatee dhugaa bakka san jiru baasee kan jechuudha. Kanaaf kootu carraa kanatti fayyadamii jiin sa'aatii amma jiru kana sa'aatiin kun har'a malee boru hin jiru boru malee ikkaan hin jiraatu. Hidda bira moosanni kun. Baay'ee dhaggeeffadhu. Ayyee. Amma dabba nuti namni kun taafii miti. Yeruma barbaaddanitti obbo Anas yeruma feetanitti Bari isinii dhufa. yaa Amma Munir kiyya Muniroo na dhagaye yeroo takka sa'aatii tana si barbaada yeroo takka sa'aatii si barbaada sa'aatii tana yeroo barbaadde hin argattu yeroo sa'aatii si barbaadde si qunnamte garuu ni fayyadamta naaf. Onlaayinii irra hin jiru. Onlaayinii irra shabaka irra hin jiru. Chaansii amma qabna beeku. Chaansii Chaansii amma qabu kana yoo fayyadame nama ta'a yoo hin dabre salaam alaikum. Asoo onlaayinii irra hin baane laaluutti hin jira yoo seenee amma maal dawwalaaf rakkoon qabu itti Dawwali fufa. fayyada qabu. Okay obbo Kamaal itti fufi yaada kan kee maaltu jira itti adda nu baasi mee waan bakka san jira namni hundi haa dhaga'u. Obbo Kamaal. Kamaal. Itti fufi waan jiru maal maaltu jira itti ijoollee beeku qaban jettee? Amma namni jiru kan achi buusee dhufee nama 50 nama 60 ol jira mana kiyya kana bira. Namoonni biraa kan achi qabanii 500,000 gabaataadhaan maqaa walii akkaawwantii walii isin erguu danda'a. Ayyee. Eebee kana maqaa namaallee kaasuun hin taatu. Kanaafuu foon achi cabee dhufe ka harka cabee dhufe ka miila cabee dhufe roorroon biyya ata keessa roorroo guddoodha. Eessarraa qaban nama kana hoggaa qaban? Eessaa qaban nama kana? Afaan baaraa irra qaban. Afaan baaraa irratti haa qabu kun Oromoodha moo Amaara? Oromoodha Amaara eessa jira? Okay. Maal jedhanii qaban hoggaa qaban ijoollee kana? Okay ni ilaala gurbaa. Afaan baaraa irra qabanii huduuda tiyanii Tigree harka tiyanii bilbilanii. Maal jedhanii qaban hoggaa qaban akkamitti qaban addanaa baasa. Yeroo baay'ee namoonni dhufe kun arfoofichi namoota raabuu dandeetta. Yeroo achi raabuu ani giddiidhaan qaban giddiidhaan araba olii araba wal ta'aniituma Oromoon. Okay qaban achi booda eessa geessan? Hoosha jira hoosha galfatte hoosha qaban gaara keessa jira. Okay hogganaan guddaan achi nama qabu eenyu inni? Hedduu jira duraa Hussein hidhame illee jedhanii. Okay Hussein malee nama tokko naa dabale kabiraa. Na eenyu tokkos Nuuraddin. Thank you Nuuraddin. Suuraan isaanii jira Nuuraddin? Suuraa ammaaf hin qabu. Dhalataa isaati Hararge moo Arsiidha? Eenyu? Nuuraddin. Nuuraddin ijoollee Hararge. Yes. Hararge irraa aanaa isaanii beektaa? Aanaa isaa namoonni hedduun ni beeka. Anis hoo akkasuma addaan baafadhu. Deemtaatuma argee baate akka nuuf gartee maxxansuun nu jirutti. Amma bakka amma topic argannee jirra Khaalid Nama kiyya. biraa dubbisuu dandeette. Namoota biraa ijoollee hedduu achii dhufte nama kun namee jira dubbisuu dandeette isaa kana namoota irraa dubbisuu ni beekan waan ta'eef. Ijoollee dubbisaa ijoollee miilli caccabe isa bira jirti bara. Okay ijoollee si bira jirti jawaalatti nu kanneen warra miidhame san. Hayi. Suuta jaanii gisee. Kaameeraa nu bari yoo dandeesse biroo. Oggu takka kaameeraa nu bari ijoollee sana badaa dubbattu. Namni ni sodaata hiyyeessa kee kan ni sodaata suuta jaa. Ayyee suuta kennee dubban harka nu jiraatu. Awwa inni kun dhiiraa wallaa billaa ijoollee tuumtee isa bira walii qabamee jira baddaan. Fiidiyoo nu bani uummanni kun illee na argu gurbaa argeetiin jira ni ilaala bara argeetiin jira bara. Argeetiin jira bara. Dirmaar dubbisa argeetiin jira okay thank you. Footoo liyyuu mara argeetiin jira ayyee ni ilaala. Meeshaa kana 20,000 guutaa banna irratti yeroo takka nama kunuun meeqaan as jirtan namni 77,700 jara keenya bar nama arrabsaan jiru bar daabbaa laalaan jiru bar thank you abdii. Inni giftii qabu giftii baasee nu gargaara asii yoo qophiileen goota maal qaba guutaa. Thank you abdii thank you. Dalagaa dhiifnee geema keenya dhiifnee janaajana keenya dhiifnee qamaatii keenya dhiifnee wanni kana keenyuuf bara sarara waan argannu qabdu wanni. Isiniif malee. Qophiileen godha hundi keessan. Ijoollee tumamte san takka takkatti as baafnee interview godha amma. Eenyu qabe akkami qaban maal gaafatan eenyu tume maaliif tuman takka takka bartan. Allaqe. Rakkoon guddoon Oromoodha tafee masoonni as gubban nama tumu tana qofaa miti. Muti godhan gaa haala mijeessee muti godhe maal kan haala mijeessee. Kamaal kiyya haala mijeeffadhu. Haala mijeessee. Ijoollee suuta jiiti fiidoo naa bani suuta jii walii galaa suuta. Yalla share copy link 50,000 illee haa deemu copy link deema maal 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 eeggan teessa kana. Muniir ati obbo Anas naa barbaade keessa. Footoo Lijuu Marsii argeetiin jira argeetiin jira galatoomii. Ka gurri muramee jira. Fida ka gurri murame ka miilli murame hunda fida rakkoon hin jiru. Akkasittiin viidiyoo waraabee ijoolletti isin erga. Anas kan barbaadu jirta. Anas itti gaafatamaa godaansa seeraa Anas. Anas Mahamadii miti ree Anas Tirrooti. Anas eenyuti inni? Anas Tirroo. Ka suuraa abbaa suuraa kanaati mila? Kan waame? Ee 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 Anas Tirrooti. Okay naa barbaada akkamitti akkamitti qunnamna? WhatsApp si ergu? WhatsApp isaa hin qabaa. Tokko qaban fakkaata. Rakkoon xiyya bara bilbila tokko qofaan qaba bara bilbila waan takka irratti argite laaluu hin danda'u nama bilbiluu hin danda'u live seenee kennaan kalaas xumuradhe yoo nasirraa biyya malee waan takka godhuu hin danda'u. Tiktookii yoo duba deebitee niin bilbila jette nama 80,000 kana fuudhee 5,000 deebisa baaraan isaan qabaddeessa. Boonaa qabnee jira ammas boonaa jaamaa atakka namni hamaa guddaa boonaa arsii bahaa bilaal ammallee suuraa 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 isaanii naa guuri suuraa isaanii naa guuri guyyaa lamatti gadaamna suuraa isaanii naa guuri. Warri suuraa namoota achi nama cafaquu qabdan naa ergaa messengeraan tiktookiin bakka barbaadan Hussein Mabaraa irraa kaasa abbaa barbaadan ergaa. Cufi Boonaa jaamaa arsii sagantaan arsii isin bahaa naa gargaaru atakka keessatti Kadir si haa gargaaru bilbilaan si haa gargaaru Kadir hin deebis Kadir hin Kadir naa bilbiluu dandeesse. Kadir akka bilbiltuu fi asirratti Khalid naa bilbiluu suuta kennee deemna wanta kanaaf ta suurataatti deemna. Pilaana pilaanaan deemna waan ta'eef tartiibaan deemna. Qoy amma ijoollee kana waan isin taate gaafanna ture. Kamaal Shaashee seegu jirra muutii irraa ibkaasi. Kamaal Shaashee muutii irra jirta muutii irraa ibkaasi kaameraa keetti illee nu baduu dandeesse. Obbo Kamaal. Eeyyuu akkas kunoo. Hayyee muutii irraa kaa muutii irra jirtanii. Laala ilmaan kun hundi ilmaan tumame jara keenya kun laala laala. Okay eenyu dura dubbata isaan keessaa? Namni tokko haa dubbatu. Salaam alaikum. Nama tokko haasawaa danda'utti naa kenna. Hello, hello. Okay akkam jirta nagaa? Hello. Waalaikum salaam. Nagoo akkami? Akkatti Tadi sini seberapa? Terus. Networkii keessa sirreessuu ni dandeessanii obbo Kamal kanaa ol. Ni sirreessa qaba. Okay, naa sirreessi please shabaqa naa sirreessi. Dubbiin jabduun as jirti Kamaal kiyya galatoome shabaqa naa sirreessi rabbi jee. Arga dilli kun laal waraana gaaraati miti beekadhaa Tigree miti beekadhaa maafiyaa miti beekadhaa miskiina dalaguudhaa baara irraa bu'e haa walitti qabamee ibiddi gubbaan bobee ka gurri murame ka harki murame ka 300,000 buuse ka 200,000 buuse ka harreetti gurguran ka horiitti gurguran ka dachiitti gurguran dilli isin agartan kun ka kana caalu jira beekadhu 200 jira 300 jira 500 jira ijoolleen tun irra heddumminnis gurbaa shabakaa buusee gahaa deebi'u irra guddinnis ijoollee tana Harargee fi Arsii fi Wallo irra guddaan si immoo Harargeedha waan garaa si nyaatu ka waan kanaan miidhamu jiru jechuudha. Membarii takka takka tuqaa guuta kalaa waliin haa guutamu. Modeetarii naa barbaada mucaa amma gabboo san shabakaa buuse. Maqaan isaa Abdurrahmaan Imisaa Khalid. Kamaal Shaashee deebisi Kadir Kamaal Shaashee. Abdurrahmaan Shaashee naa barbaada. Kamal Shaashee. Ah, Kamal okay, Kamal ya. Okay, Kamal. Kamal takka takka naa barreessuu jiraatu. Dabbaal jidduun xiqqoo hanga inni deebi'u carraa naa kennaa yoo shabakaan kiyya kun tarii na buusuun oolu. Okay, kaameraan siin banamu ati itti fufee. Hayyee lasaanatu jiraata gurbaan Kadiir Ammee Eliyyee jedhama suuraa isaa tanumaan keessaan si erge Facebook abdii isaa jiru saniin kan inni jiraatu lasaanuti. Hayyee. Lasaanotitti hoggaa asii ijoolleen itti dheeyxee 60,000 irraa buufatee maallaqa bishaanii eegachi baase booda ammaaf Yamanitti nama geessee lammaffaa deebi'anii 100,000 nu gaafatan jechuudha ijoollee nama afur. Jalqaba 60,000 jalqaba 60,000 bishaan dura buuftan. Bishaan jalatti 60,000 sanillee mee nama hundaa buusa rakkoon qabu. Namni karaa abbaa deemu hundaa buusa. Hayyee. Ergachi baasan Yaman eega geessan deebi'anii ammaas haareetti kan kara biraa oofu hin deemne qabanii haaree ijoollee cafaqanii uleedhaan iyyisiisanii sagalee nu dhageessisaa haadha abbaa lamada ammaas dachiidhaa fi waan qaban bakka gurgursiisanii 100,000 ragaa risiitii maallaqa namni kun dhabee ofirraa dhiisee ijoollee sana hanga ammaa achi buutee isaanii hin garree bakka sana jirtii hin beeknu maallaqni qarshiin 160,000 irraa kaa'ame ilaa ammaa achi bakka isin jirtu hin beeknu jechuudha. Yoom keessaan itti dhaqee deemne nama nama sirra dawwale gaafadhu naan jedha. Hayyee namoota san suuraa isaanii naa ergeeti. Suuraa isaa si ergeetiin jira miseenjeraan inni si erge miseenjera abdii isaa jiru. Okay, thank you. Hayyee ni ilaala. Okay, obbo Kamaal deebitanii jirtan nara geessanii? Okay, mee nama tokko suuta haa dubbatu nama tokko naa kenne hayyee. Isin maddi hin dubbatinaa ana waaqesoo hin dhiisaa. Fiidoo biraa biraa jawwani? Fidoo cufaa jiru ifaa qotu du'an. Fidoo cufaa jiru inni akka ta'e wallaahi cufaa jiru. Ifaa qotu guutaan Viidiyoo qabu. yoo cufame neetworkii wayyaa ta'a dabbal. Viidiyoo neetworkiin qabu. Okay, qoy inni cufaa fi hayyee. Okay, Kamaal akkanuma dubbadhaa fiidoon cufaa haa ta'u akkanuma dubbadhaa rakkoon qabu. Obboleessa kiyya akkam jirta nagaa? Du'eetiin na dhufe kaleen biyya bakkatti yaadeen na tortortee yaatee na dhumteetiin cafakkiin halkanii guyyaan irraan dhaabbattu Tigiree Tigireen nu qabee jiyyaanii ka'ii fi Oromoon nu qabdee Tigiree jettee afaan qayyartee akkatti halkanii guyyaa bakka mushaaf irraa oljuun hin jirtu an du'eetiin jira kaleen biyya bakkatti jismii jismiin qaama kiyyaan hin jiru tortoreetiin qaamni kiyya keessa na yaa'ee amma achi keessa qabdee 200,000 narraa buusanii. Guyyaa meeqa achi keessa Nama ooltan? meeqa du'aa guyyarraa awwaalan. Baatii takkaa fi guyyaa torban achi keessa oolee achi keessaa ba'e. Akkamitti Nama qaban? meeqa na biraa du'e eenyummaa bakka akkuma bara irraa buuneen dooniin doonii irraa doonii xiqqoo nu dabarsanii doonii xiqqoo irraa makiinadhaan ofoosha nu geessanii oolchuma ni ittiin achi nu geessan. Awaalaa nu geessanii qarshii 200,000 narraa buusanii qaamni kiyya fayyaan hin qabne achi keessaa ba'e 200,000 narraa buusanii maatiin biyya dachii gurguree na ergeen bakka toreetiin achi keessatti baqee yaa'ee amma dhiisutti hin jira amma mana yaalaa yoon deeme malee amma falan qabu kaleen biyya bakkatti jismii na daddiin na yaadee. Allahu akbar. Ah, nama isin tume ni beektanii isin? Inni tortor. Godhaan boo'inaati koppiliin godhaati mana kana taattaa godhaa obboleessa. Garuu nama kana biraa dhibee Waan jiru hin dhageessinu. Eenyummaan isii hin beeku. Kan biraa Nama awwaalan. meeqan ni ka'a jarri sun? Nama meeqan jiraatan isaan? Nama hedduudha boo nama mana mana tokko keessa nama 30 faadhan jiraatan. Okay, namni achi duuni jira namni isaan tuman keessa Soddomman ni wal jira. kan dhugeennu wal dabarsee nu tumaa bula jechuudha. Namni duuni jira isaan harkatti. Nama awwaalan jechuudha. Nama meeqa awwaalan jettee? Nama tokko nama Ida'uu nama lama awwaalan idaan tanaaf hin beekamne yeroo hin beekuu hin danda'u nama isaan ajjeesan nama uleedhaan cafaqanii uleedhaan ajjeesanii anuu silaa kan hin du'u kan achi keessatti jismiin kiyya bara amma du'ee hin jiraan lubbumaan na keessa jiraan dubbadha malee. Takka faayidaan alaa ta'ee hin taa'u jira ammaan tanaaf. Faayidarraa. Eessatti awwaalan? Isaanumaatu awwaala? Ifuma ajjeesanii ifuma awwaalanii? Awwaalan bakka daqiiquma takka. Sila.